Salaaleen agariidhaan jaallatee kan of keessa dhokseem, of keessatti kan qabachaa tureem, gaaffii hawaasummaa, mirga fayyadamummaa diinagdee, walqixxummaa siyaasaa fi gaaffii ofiin of bulchuu inni qabatee gaafateen abdii godhatanii tureem. Agariin hordoffii fi to'annoo waan itti cimeef maqaa fi iddoo jijjiirrachuu jalqabeem. Qeesii fakkaateen, maraataa fakkaateen, uffata dubartii uffateen, boo keessa meeshaa kaawwachaa haala hundumaanuu diina isaa rakkisaa tureem. Namoonni isa hordofanis waan inni fakkaate jedhaman maraam hidhanii sakatta'aa turaniim. Agariin garuu isaan keessa hin jiruum. Salaalee agariin mararfateem akkanaan sirbeefi tureem. Kuyyuu hin roobiin cabbiim, nabseetti faradanii agarii tulluu baasii yaa rabbiim. Yaa hoolota oborii, hoolota ambee gurguran saniim, shiboo irra maranii harka agariis abiddasaniim. Yaadhatoo yaa tarrafuu tokko du'ee lamattafuum, lama du'ee maalittafuum. Agarii tulluu, jimaa tulluu, hirkoo tulluu namni dagatuum, lafti fannoo isaanii dagamin dagatuum. Kuullee dhalee iyyan daaqqoo gara boodaam, siifannabeem lafa abbaakoo kan nalootaam. Tuqanii na kaasanii biyyaa na calaasanii, tuttuqaan biyyee kaasaa tuqaan kanniisa kaasaa. Maal abbaasaan na tuqum awwaal diigessa na'um. Nan deema naa bariiteem nan bula yoonaa dhiiteem, halkan ka'een boo'aa namni bultiin miiteem. Kuullee dhalee iyyan daaqqoo gara boodaam, siifannabeem lafa abbaakoo kan dhalootaam. Yoo utubaan dhaabaniim samiitu jigeense'eem, yoo wadaroodhaanidhaan waaqatu jigeense'eem. Agarii yaa agariim edaa guyyaa kee ga'eem, salaalee cidha ba'een. Ummanni salaaleem gaafa wareegama isaam kan isaafim geeraredhaam.